بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أمة خينيا واس خينيا وعند درا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega gartee salaamtaa gartee jennee، الحمد لله ثم الحمد لله، Rabbiin keenya galatoomuu fayyaa wajjiin guyyaa iidaa، guyyaa ummata islaamaatiif iidaa، iida gartee torbaanii jechuu. Baga Rabbiin fayyaa fi imaanaa waliin asiin nuun gahe. Kan gartee miskiinummaa, fayya dhabaa, rakkoon adda addaa itti jirtullee Rabbi irraa haa hiiku gartee jechaa. صلوا كما رأيتموني أصلي، akka gartee anaa salaatu agartanitti salaataa salaataa hii ja'an. Ibaadaan gartee hundinuu akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام itti ajajerti ibaadaa gartee godhuudha qabna. Salaata salaatuudhaan duratti akkamittiin salaataadha? Nin soomanaan duratti soomana maaltu balleeysaadha? Hajjiin godhaan duratti akkamittiin hajjii godhaadha? Namni waan takka barateet waan baratutti seenaa. Yoo akkas hin ta'in, wanni dalagan fayyaa namaan taatu. فاعلم أنه لا إله إلا هو. Rabbiin سبحانه وتعالى waa hunda dura beekumsa durse. Eega beekumsa durse booda jechaa fi dalagaa itti aanse. فاعلم jechuun beekiin baradhu، أنه لا إله إلا هو، isa malee gabbaramaan hin jiru jechuu beekii. Bukaariin kanaafi kanaan dura durse باب العلم قبل القول والعمل، baaba osoo waan dubbanne barachuuti، baaba osoo waan dalayne barachuuti. Waa hundinuu تحتاج إلى التعلم. Waan addunyaa tahinna، waan akhiraa tahinna، barnootatti haajamti. Waan fixiraa uumamaan irratti uumamnee waa hundinuu beeytu yoo taate malee, dachii tanaa fi samii tana eenyuu uumee nam tokkollee naman qaraasifne, uumamaa namni ni beeka. Rabbiin akka arshii irratti ol ta'e mixiillee ni beeyti. Nama gariidhaa dida malee, warra sifa Rabbii olaanee muwaxxilaa godhu akka Raafidaatii fi akka Habaashii fi kanneen isaan fakkaatu, akka Jaamii ilma Safwaan faa. Jahamiin Rabbiin bakka takkallee hin jiru ja'a. Warri zamana kana isaan jala deemulleen sanumarraa tokko. Gaafa kaan Nabi Suleymaan عليه الصلاة والسلام rooba kadhachuu yogguu gadi ba'u, mixii miila isii ol fuutee gara samii، اللهم إنا خلق من خلقك ليس غنى عن سقياك، mixii jettu arkeeti، ارجعوا فقد سقيتم بدعوة غيركم، بدعاء غيركم، deemaa galaafirraa du'aa'ii nama isiniin hin ta'iniitiin roobsamtaniihi je'een. Ummata obaa barbaaduudhaaf gabbeen. Ummata keenya, waan kanan ta'in, ilmiin tun takka ilmii daruurii je'aniin، ilmii daruurii takka ilma nadarii je'aniin. Ilmiin daruuriin waan ragaadhatti naajamne، waan ragaadhatti naajamne. Ibiddaan ibiddi nama gubaan raganni haajama. Ibiddi akka nama gubu adillaa fidiyoo namni tokko namaan jee kootu jetteeniituma bakka ibiddaa geessitee qubaan suuqi jettaa. Yogguu gubate booda maal arke? Adillaa arke jechuu, akka ibiddi nama gubu. Samiin tun akka nu gubbaa taate ragaa fidiyooniif ijaane kunoo akkanuma hojii jettaan. Kanaas kanaaf Rabbii ifii beekuun، Rabbii ufii beekuun waan dirqamaati. Fa'alam annahu laa ilaaha jechuun Rabbi malee gabbaramaan tokkolleen hin jiru beeki. Kanaaf salaata salaannu kana yaa ganda keenya, yaa hawaasa keenya, akkuma armaan durattiis duraanuu wazakkir yaadachiisi jedhe. Yaadachiisuun nama muumintootaa fayyaddi jedhe. Kitaabni ahkaamaa hundi isaa kitaabu xahaaraa jee eegala. Waa'ee xaharaatiin dura eegala. Salaanni yoo jalqabe uduinni bakka hin godhatin fayyaan ta'u. Yoo istanjaan ati istanjaa gootu fincaan osoo sirraa hin citin ol kaatee kofoo ta'e ifi suuyxe. Takkaa huccuu ofirra deebifte. Achi booda uduyni ati godhachuu deemtu fayyaa hin ta'u. Qaxxitaa jalqaba fincaan namarraa citu uduyni fayyaa ta'uudhaaf. Bakka faltiin si keessaa baate san, sagaraan si keessaa yaate san qixa likkiitti dhiquudha. Osoo ol deebiftee dhiquu hin ta'in gad deebiftee dhiquu. Osoo ol deebiftee dhiquu hin ta'in gad deebiftee dhiquu. Dubbiin ifa gaa yogguun akkana jiru. Gariin namaa wallaalaan akkana ka godhuutiitu gartee jira. Istanjaa halkan taatu halkan ta'uu dhabu harka kanarraan eegalama gaa uduyni shanacha kanarraa dhiqamee inni kun waan waa tolchuu deemuuf Isa kanaa tolfama dura shanacha kana lamaaniitu wayi tolchuu deema. Namni namaan tolcha jiru ofii toluudha gartee qaba. Namni namaan tolcha jiru ifii tolu qaba. Shanachi kun eega qulqullaa'eefi waa dhiquu eegale jechuudha. Harki ilaa eessa dhiqama? Amma namni tokko tokko isiin takka takka Shamiza, jaakkeeta, suufa ciqilee irraa ol hin deebine, ol hin maramne, ka ciqileen goggoyduuti hanguma achii jala dheeysee udiini ta'e jeefaa deema. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ilal maraafiq ey maal maraafiq Ciqilee wajjiini uduwatan yogguu uduwatan ciqileen keessa seentee ciqileeniis dhiqamtee وفي رواية كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا غسل يديه أدار الماء على مرفقيه كما أخرجه مسلم. Ergaan Rabbii yogguu harka dhiqu ciqilee isaarra bishaan naanneeysaa jedhe. Naanneeysa jechuun itti shir godhee dhiqa jechu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami gaaf tokko suufa yowaahuu jubbaa kan boortaa guddaa uffatee osoo qabuuti harka na agartaniimi harka akkanatti ol dhiibe oliin deebise jee ol harkise akkanatti fadaaqat aljubba hogguu ol harkisu ciqilee bira ol kutuufii dide harki hogguu kana bobaa jalaan akkana baaseeti qamisa bobaa jalaan akkana baaseeti ceekuurra achi darbatee ciqilee isaa dhiqe. Sababaa harkoon qamisa isaa ciqilee bira ol dabruu diddeef jecha. Uduu inni gaaf tokkommaas gurbaa tokko ka gartee hangi qeensa kanaa takka bakka koomee koomee jechuun lafee kurfoo hirpha gubbaa tanaan koomee ja'aniin ka bishaan hin tuqin arkeeti Udu'a kan kee deebisii je'een. Udu'a kan kee deebisii je'een uduun hin taane. Hanga qeensaa takka ka bishaan hin tuqin hafe. Ammas nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam fawaayilun ibidda jahannamii jira, laga jahannamii jira, warroota hirpha isaanii goggogaa dhiiseef. Warra miila yogguu dhiqu qixa likkitti hin dhiqneef laga ibiddaatii jira jedhe. Ummanni yoo bakkattiin takka qaama ilma namaa bakka udwatan kanarraa yoo bakki takka hafte kaatee eega udwatte booda argame bakkuma hanga san dhiqamu Moo udu'a jalaa deebisaa? Khilaafa qabdi. Qowlii raajiheen udu'a gartee jechuun waan humna takkaati. Ibaadaa tokko. Salaata zuurii addaa babaasanii hin ta'u. Amma namni tokko mana isaatti istanjaa godhee afaanii funyaan, fuula, harka mirgaatii fi bitaa, mataa, gurra godhee miila kana masjiidattiin dhiqa jee akka gaafa durattii san ka miila kana masjiidattiin dhiqaa je'aniiti fudhatanii dhufan takkaan bishaan masjiida ni jira je'anii. Uduunni muwaalaatni wal faana oofuun waajiba je'an ummanni wal faana oofuun humna takka udu'a jechuun akka salaata zuurii addaa baasuun hin ta'an. Zuurii rakaa lama amma salaannee booda lama salaannee jenne ta'e ni ta'a. Soomana kana guyyaa walakkatti furree kaanis boodatti guuttanne yoo jenne ta'a? Hin ta'u. Uduuniniis akka saniitti wal faana oofuu waajiba je'an. Idan yoo eega masjiida kana ol seentee goggoga namni sirra arge bishaan yoo sirraa goggoguu baatanii jiini jiraate gabbaateetuma bakkuma san dhiixaa je'an. Yoo ka goggoge taate humniti tante udu'a jalumaa deebiftaa je'an. Kanaatiitu jecha jabaadhaa je'an. Eega gartee udu'a walit dhaabanii oofu. Udu'a walit dhaabanii oofu. Fuulliniis akkanuma. Mataa fi gurri waliin godhama. Tokko tokko bishaan harka kanarra qicateeti hanguma addaa kana akkan akkan ol goggodha. Hanguma addaa kana akkan akkan ol goggodha. Wannummaan hanga addaa kana harkaan akkana tuqanii kan akkana udu'a keessatti ol godhan jaamu hin jiru. Ni agarra biyya hedduu akkanuma akkana godhu. Abbicha waan san godhuu ni eessaa fidde jennaan san. Ee. Garii rifeensaallee kitaabni yogguu jiru nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam harka kana ni gartaniimi harka kiyya kana hin gartanii harka kanarra bishaan akkana naqeeti mataa isaa addarraa eegalee harka lachuutiin killiyyuu geeni killiyyuurraa hanga sammuu yoo addarratti as deebisee gurraas akkasi godhee Bishaan osoo haaree gurra gurraa fudhachuun tahin kanuma mataan godhe san gurraan godhee irraa bee. Hadiisni Tirmiizii akka jedhu al uzunaani min arra'si jedha. Mataanii fi gurri tokko jetti riwaayaan Tirmiizii al uzunaani min arra'si gurri lamaan mataarraa lakkaawama. Hadiisni ammoo Gurra isaatiif bishaan haaree lafaa fudhate jiru san da'iifaa jedhan. Hadiisni gurraafis bishaan amma biyya gariitti biyya gariidhatti mataas adda tanarra woxiqa shammuu tanarra woxiqo taraa sadi bishaan qicatee akkas godhan sun hin ta'u. Gurraas adda fuudhanii ka gurrattiis adda godhanii jira saniis hin ta'u. Ammaas Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami baabu uduu'i nabiyyi marratan marratan baabu uduu'i nabii sallallahu alayhi wasallam marratayni marratayn baabu uduu'i nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da adaa'i marra wa ba'da adaa'i marratayn wa ba'da adaa'i thalatha marra akhrajahu tirmidhi. Baabni kun Tirmizii keessa jira. Bukhaarii qaba, Muslimii qaba. Hoggaa udu'annu bishaan kana Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami osoo bishaan bahar birallee jiraattanii bishaan qusadhaayii jedhan. Amma boombaa masjiidaatta itti baneeti boombaa masjiidaa kana waan udu'atan waan irraa boombumaa meesha isin warra magaalaa aggaa warra baadiyyaatti hin beeku boomba jettanii momaa jettanii boombumaami itti micciiree macarrashaa hanga inni afaanii funyaan itti ol nannaqu bishaan lafa kute nama tokko udu'a ni godhaaf. Bishaan gadhiise silaa Boombaa san akkana micireemi bishaan harkarra qica afaanii funyaan ol naqa cufa jiraa beeki hanga inni ol naqu kana bishaan maali jira cufa jira boombaan ammaasiis ni bana fuulaas akkas miila hoo ka miila irratti akkana yogguun jiru nabiin sallallahu alaihi wasallam. Taraa takka takkatti udu'ate, taraa takka takkatti harkaas taruma takka, fuulaas taraa takka. Riwaayaan Abii Daawwid, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam eega fuula akkana taraa sadii yoo taraa lama yoo taraa takka dhiqee, kabala tokko akkanatti hammaaree areeda isaa keessa armaan akkanatti itti ol naqe. Ammaas kabala tokko hammaaree areeda isaa asiinis akkanatti taraa takkatti ol naqe. Haakaza amarani rabbi kamaa fi sunan Abii Daawuda. Areeda akkanatti armaan takkatti naqee, akkanatti itti naqee, akkana rabbi na ajajee je. Asii yogguu achi garagalu, kitaabni akaamaa mataan bakka ittiin irraa dhiqamu, bakka rifeensi irra magaru kanarraa eegalamee hanga lafee areedaatti je dheerinatti. Labbatti immoo minal uzuni ilal uzuni, hanga gurraatti jedhan. Yoo rifeensi namarra jiraatuu baatee, mooluu yoo malaaxaa yoo maal kataamu taate, bakka duratti rifeensi irraa gala keessan achii gadii bakka ittiin dhiqamuu osoo fi ol kuchiisuu hin ta'in. Haya, warri gartee eeguu rifeensa dhiqu achii morma waliin gad dhiqu mawdu'aa tasan. Akkana gariin namaa yogguu hajjii goonu faadha agarre, biyya san keessa nama hedduu tokko jira. Rifeensa akkana haqaniit achiin ceekuu gabbuusanii arma jalaas akkana waliin rigan. Morma kana guutuu. Kunis mawdu'aata, waan kijibaadha, kunis hin jiru. Udu'a taraa takka takka udu'achuun ni jira. Haya, lama lama dhiquunis ni jira. Sadi sadii dhiquunis ni jira. Sadihii ol kitaabni tokko hin dubbatu. Ammoo kamiilaa qofa فغسل النبي صلى الله عليه وسلم رجله ثلاث مرة، وفي رواية حتى أنقاهما، هم ميلا قل سني. وفي رواية فغسل رجليه بغير عدد. لكويسا ملت خميلا هنا كتو miilaan lafarra deemuu faadhaatiitu mal wayirra ejjetuu faadhaan mal hanga gartee qulqulleessanitti ni dhiqan. Maraban qaama namaa kanarraa yoonii fi horofni faan jiraatu, horofa yoo qooshaafaa takkaa waan biroo yoonii fi jiraatan, dura waan sanfirraa dhiqaniiti san booda uduwata jaanii eegalan. San booda kun ka udu'aa jaanii eega horofa firraa dhiqan booda. Yoo lakkii kanumaan udu'a godhe jaame, bishaan ati dhiqachuun jirtu kun bishaan jaamee moggaafamu, bishaan jijjiiramaa jaamee moggaafama malee, qooshaa harkarra jiraa yogguunii fi fuulatti kanatti harka qooshaa kanaan fuulattiif dhiitu, fuularra maaltu jira? Addeenya maaltu jira? Addeenya qooshaa jira, yoo addeenya qalamaatii jira, yoo biyyee horofaa fuularra jira, yogguunii fi dhiqatamu bishaan kashurufkaa ajaan qabnu, ka gartee yogguu ijaan laalan jijjiiramaan ta'in, ka yogguu funyaanitti ol qaban ajaawaan ta'in, bishaan udwataniin bishaan xahara tahuu, ka najisaan ta'in, hojjaan faaniis hin taatu. Shaa'iinii fi hojjaan walumatti ichi garagalcha, aannanii fi kun hundinuu gartee jechu. Kanaaf kitaabu xahaaraa jedhanii kitaabni wanni eegaleefi ibaadaan armarraayi fayyaa taatii. Yoo uduunni hin toliin, yoo uduunni sharxii isaatii fi arkaana isaan eeggatiin, salaanni fayyaan ta'uu ganda keenya.